Mucaan maaltii akkana mataa hammara? Oh, no, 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 no. Kaafaan ilaa fuutee barbaadanii jinnee waan kanaa jinnee sii fuudhee Eessatti? barbaade barbaade barbaade. Hin galaa farra. Qachinaa dhiisatti. Isaa fi dullatti hoqorratti takka. Ni waltaaniiti isa bishaan deemu gisee bishaan argattee akkasii bishaan dhagaa fi wanta yaami. Jira. Bismillah. Illee ammaan tanaa fujjus akka gaara hin qabne kan. Qamaatii malee jimaa kanallee namni dhufee irraa guuree magaalaa ni geessa. Harama kanallee dhufee nama hin gargaaru. Inni qaraayyoo naguma deddeemaa oola. Waaqamoo jiraatee waaqaraatii jiraatee kun beekoni. Bismillah. Okkoloo ilmoo kanaa rabbi namarraa qabu. Ajaa'ibumaa. Oromiyaa. Warra bircaas guurradheetiin irra duraanuu sagantaa bircaatiin qabaami. Zanaa fataa qabuun qaban. Guuramee irra lallaafsanii zanaa fataa inni hin luqamu. Hawan waan bishaan finnee jira. Kuma dhiyeessuu jira. Waan bishaan jira fudhadheetiin arraba qaqqamuun qaba. Zanaa fataa jee. Akka ajaa'ibatti. Isheenaa qabna. Duraanuu inni nu rakkishe. Amma kan isin sirraa abbaa qayyuu beekee duraan bishaanii fudhadhee akkasii bircaa guure deebi'ee guure. Saamila hagaddee kun saamila. Isaan ammoo hagaddee kun kun ilmoo fujjisni akkanumatti deddeemee akkuma mataa maraa gaddeema. Usmeeti waan arra wayna gaafachuu deemaa waan inni jiru laala. Shayxaana. Arra uruu sagaraa san dhaqee haa kaafu. Guyyuu dhufeetuma wanta jimaa guurateetuma deemu. Akkatti gabbate lama namaa laffaatii fixee niin qaraajee deemu jiru namaa. Roobni harka ganana harka kooti. Amma akkatti mataa mammaraa gad deemu namaa. Abba maal qabu jirta? Eh? Ini ada malah kunani, Eh? malah kunani. Maali? Rena jiminani. Akkam gooti? Rena jimi sababa kita kau jinin bakka biraa akka deemnee warra fira isaa inni qabu nyaana beekte. Waan bishaan itti dhulaatu naana. Maallaqa niin tolchaa? Abba akkamiin isaan kisan jennee warri inni qabdaa. Hayya kana hin dhaqqabu waan akkanaati. Hayy akaafaa hojii jimaa uruu sagaraa sana akaafi hayy. Uruu haramni akkana haramni balleessee jiru. Abba Ati namaa saahiba jetta? Abba gizaa biraa qabu. Hin ta'u. Isaan duu isaan ladhee amma. Hin ta'u hayy uruu sana dhaqee akaafi. Sababa amma kanatti kana qalbiin hin cabsin gaabbii maal isaa? Waqay ilmoo namaa uumamaan jennu takka takka dalagdi. Ati waan takka mata guutuu mataa. Abbiyyee barsanii miti. Asumaaf hin qaroo jiraami. Kayin isa dhaqee nama qaree garree miti. Kayin nurraa. Oo abbaa baqaa. Nin qaraattee naguma jirta. Kayi dalag. Deem. Abba baqaa amma gaafumaan mee dhugaan dhufe hayyaa si baatu akka inni kunu. Fuudhi deem huccuu jimaa san gala. Guddoo zamanaa duraanii gammachuu isa gammachuu. Lafa nyaachuu bareenu maali? Fujjisni quduraa. Yoo na qabne eeshaa hin fidaam niiraa tun. Mee garaabaa tanan taane niiraan tun eeshaa hin fidaam mee. Mee deemee biyya maallaqatti tolchin san hin maan galle deemee. Maallaqa nan jaa garaabaa tanan taane maallaqa eeshaa hin fidaam. Yaa kana rabbi haa qajeelchu yaa obboleessa. Akaafuma sanuu namni mucaan kun jallaadha. Akaafumaan dalaguun sanuu karaarra dhiisee deema. Feetiin jala ol deemee akaafuma sanuu laalame. Waggaan yoo kaafuma akaafuma mee isa kaayete kaafaa qaba. Itti kuma sin jaafuu naan jedha. As kaa'e. Abaa harama keessa darbee. Nama qabuun fakkaatan. Abbaan hojii kun rabbi rizqii kaafar naan keenya kaa kaafee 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 innummaan kun tokko illee asmee fitti fitti illee hin qaanfatume. Anna rabbi na kaafaan hin qonneen. Akaafaan akkatti akaafan hundi beekan. Warra akkaan ta'uun qabu asumatti xiqqoo ofirraa baafadheetiin itti boodamee akaafa akkaan ta'uun qabu xiqqoon ofirraa baafadha. Akkanatti waa kaafuun tokko dhiira kanaan diimaa dhufe. Hangaan si jaaladhu naatu beeka lubbuu too. Ijoolleen ammaan tanaa tun baalageedha yaa. Narra guddatee jira nama jedhu. Yoo kaachuu uumanni jedhamu jiru laala. Mucaan maal jechuun maqaa amma? No, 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 no. No, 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 no. Gaafa eenyurraa gaafa kana uumanni dalaguun akkuma inni itti dhufee na gaafatu ilaala. Gadhiifama. Ijoollee amma duraa sammuu isaa nama taa'ee mataa kana kana godha. Kolkoloo isaa dha'u. Har'a anaaf akkuma inni itti dhufee na gaafatu ilaala kaafaa kana. Haadha boodati. Akkuma inni itti na gaafatu ilaala. Maaluma taa'ee mataa keessatti kana godhaa oolu. Eenyuma beeyu eessumni isaallee akkanaa miti kana gurbaa. Kolkoloo. Rifeensa taatu mataa akkana godhanii akkana jala cicciratanii uummanni warri dur qincaa biicoo si dalagaaf obboleessa kiyya ofirraa cira mataa jala hanga kana akka miskiinummaa tiiraa qincaabii seenecha akkana jala cirata. Isaan sallaalanii mataa ofirra dhiisanii akkana godhataa. Kolkoloo boo ilmoo kanaa rabbi namatti hin kennin. Ajaa'ibuma. Maal isa kaafaa isaan kan? Afaan dichiseen immoo. Isii akaafaa isaan kan. Arruma baasii nabbee akaafaa. Akaafaa isaan kan yoo. Akaafaa isaan kaa'e. Way isii isaan kaa'e. Harruma takkana qabatte. Harruma takkana qabatte. Usii akaafaa miila qabaa deemu. Nagarra dantaadhaati. Akaafaan isaatu miila qabaa. Wanni miila qabaa akaafaan isaatu nagarree. Ayuu kana jiru. Inni kan shayxaana inni jinni. Eessa godhe akkas jechuu godhe artii. Ilmaan kun barbaadaa uumee. Gamasa kaafaa bira. Itti naa dhiise akkumaan isa godhu ta'u itti naa dhiise jeera. Akkumaan isa godhu kaafaa achi maal lafa kaa'ee. No, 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 no. Kawan agarree baay'ee akaafaa dhabe. Waan hin jiru. Akaafaan miila qabaa deemee dhufe moo? Wata na wuri jinni. Wuri sheexaana. Wuri jinni jiran. Jinni tokko kanatti abbaa ayyaa kanatti wayii guddi biyya kanatti mun nan feene godhi jira. Wuri sheexaana. Deema gara bitti fuudhu. Ah. Wuri sheexaana kana wuri jinni. Ah. Angana bitti fuudhu abbaa ayyaatti dhaqee ma. Wuri jinni. Yaa abbaa kana wuri jinni. Riibuu wani kan akaafaa waan kaan ni jira fuudhee akaafaan fuudhamee akaafaan deebitaa barsi jiraatu hin dhabdee abbaa. Akkam taate? Waan kana akaafaan jira fuudhee abbaa kana wuri jinni wuri sheexaana. Barsi aannan haa dhabde. Wallaahi abbaa. Maal siiti? Jinni akaafaan ilaa fuudhee abbaa kana wuri jinni waan kana jinni si fuudhee. Eessatti? Barbaade hafuuraan fuudhee. Wuri jinni jiraare. Jinni waa wuriin jirtu si keessa jirti moo? Moo ajaa'iba. Abbee maal akkasii harki qifti kan ta'e gartuu osoo mucumu mukaa fi waa hundi osoo harkaan akaafummaa keessa jee osoo butuu yookaan yoo irraa fadhas keessa kaayyee abbaa kaayyee wamasha harki abbaa kee lubbuu nu kaayyee lubbuu tiyyaa akka lubbuu tiyyaa seeftu. Tan huruu jinni hayyee irraa fadhas ta'e abbaa kaayyee. Maal jinni si keessa jirti moo? Akkamitti abbaa kaayyee? Ayyaa. Harma dhuftee harma kaafaa fuudhisee miidhee qabii jennaan dhuftee jinni jira. Yaa abbaa. An duraan manatti hin dhufe. Bakka barkanaa uumaan jiru duraa fixee abbaa kaayyee mee maal maal jedhanaa tuu? Ajaa'iba. Yaa qabilee qilleensi. Lala. Ammaa gara kana akka tokko namni jira baay'ee wallahi gara dhaadhanii jira maal ta'e waan. Wallahi. Garaa si gaaree. Ulfina keessaa akka hin deeman. Ok. Haa. Deemaa jinni isuma walitti hafa. Deem. Walitti beenee jira deem. Siifin dhufa galgalaa deem. Min galaa farra. Qachinaa dhiisate. Isaa fi dullatti hoqorratti takka. Ni waltaaniiti isa bishaan deemu gisee bishaan argattee nakee bishaan dhagaa fi wanta jaamii. Jara dullatti hoqorratti ni kan wal jira. Kana fuddisa min galaaf galgala jira hojii. Maaluma yaaddisamuu ijoollee hanganaan maaluma yaaddisa. Qollee yaadu inni akkamitti waan hin fakkaanne fayyaba jinni jira naan jaa dhufe. Ifii taa'ee mataa kana ofiree yaabbalee jiru. Oo ajaa'ibuma. Iseeti. Kun galaaf galgala silaa hojii. Takka jeera isaatti simeesi. Cinaa dhiiseeti. Galaa. Jinniin mataa saarkaasan keessa mataa isaa saarkaasan keessa jechuun wallee. Aboo sana mucaa kana si ofirraa ofuu dadhabe. Kanaaf isaa fi dullatti hoqorratti kanaas cinaa dhiiseeti. Ajaa'iba. Mukaan maaloo kanaa biyyaan xiqqoo dulloome baa. Asin dhaaba. Waan maal naa kana isaaf jecha gargariin edda isaan baasa. Qunnamtee jirtu. Galaaf. Qaccabaa.